Mootummaan Dawub Afrikaallee dubbii tana, yaani biyyi isaanii biyya nagaa agarsiisuuf jecha dubbii tana ariifachiisuu jalqaban. San booda Shiriin Londanitti deebi'ee jirra jenne. Warroonni Dawub Afrikaa ammoo firdi beetitti dhiyeessan namoota sanniin jechuudha. Namoota murtii itti murtaa'uuf deemu san. Laakiin namtittiin firdi beetii abbaan alangaa akkana jette, lakki, Shiriin humaa jara keessaa humaa hin qabu jette. San booda Zoolatti waggaa 18 murteeffamee, Maanjinii umrii guutuu itti murteeffamee, Zuwaamitti ammoo waggaa 25tu itti murteeffame. Maambooloo ammoo waggaa 15 qofa itti murteeffame. Waggaa 15 kana laakiin nam xabaqaan isaa achi keessaa isa baasuu danda'e. Yoo Shirii irratti dhugaa dubbattu ta'e, yaani Shirii irratti kan masakkartu ta'e, si baasna jedhaniini, san booda haala saniin bahuu danda'e. San booda Shiriin, warri isaa, warri mucattii jechuu, Shiriin nu haa adabamuu jedhan. Maambooluun maal jedhamu, yeroo baay'ee Zoolaan natti himee jira, Shiriitu akkana godhinaan jedhe jedhee, warri mucattiillee nu adabamuu qaba Shiriin jedhan. San booda akkuma godhan godhanii Shirii kana fuudhanii Landan irraa Dawub Afrikaatti deebisuudhaaf yaalii hedduu godhan. Laakiin yaaliin isaanii hundinuu hin fashalaa'e. Laakiin warri isaanii abdii hin kurre hin kunne. Warri mucaa ammoo maal jedhan? Mucaan keenya sababa mucatti jaartiin isaa jalaa duuteef nafsiyyaa keessa seenee jira, cinqaa ajaa'ibaa keessa jira, hin nyaatu, hin dhuguu, fayyaa hin qabu jedhan. Laakiin warri akkuma godhe godhee Dawub Afrikaatti deebisuu danda'e Landan irraa jechuun haa adabamuuf jechuun kun akkanatti gara Dawub Afrikaatitti deebi'e. San booda firdi beetii dhiyaate, ishii birrii gaafa san baaste san maaliif baaftee jedhanii gaafatanii, jaartii tiyya surprise gochuudhaa fi helikoophteraan fuudhee bakka wahii fiduudhaaf jedhee dubbate. Helikoophteraan fuudhee bakka wahii fiduudhaaf jedhe. Xayyib, Zoolaadhaa wayita birrii kennitu si agarree, kaameraan mul'isee jira jennaan, ee, kenneefii jira, maaliifi yeroo baay'ee fuudhee nun deddeebi'a, kanaaf birrii kenneef malee waan biraatii miti, akka isin yaaddanii miti jedhe. Xayyib, warri isa, warri mucattii maal jedhanii? Hin kijibaa, jaartiin isaatiiyyuu gaafa caagulaadhaaf yookaan deeman san, gaafa fuudha booda jechuu, jaarsi kiyya natti hin kaloofne jetti. Yaani jaarsi kiyya kun warra sadaffaa san naf fakkaata, yaani warra dhiira jaalatu san naf fakkaata, natti hin kaloofne jettee dubbattee jirti jedhan. Laakiin warri mucaa lakki, yoo gadhiisuu ni barbaade hin gadhiisa malee mucaan kennaa waan akkasii sanii hin qabu maali jedhanii, yaani oduu dheeressan. Haa, firdi beetiin akkuma godhe godhee Shirii kana dubbii keessaa baasuu danda'e. Maaliif baasuu danda'e akka jettan taate, Zoolaan ka qara waa hundaa amane sun kaaduu jalqabe. Maal jedhe? Lakki, kana hundaa nutu pilaanii godhee, nutu tafalaasafee, birrii ani fudhachuudhaaf jecha, mucattii zarafuuf jecha, isa zarafuuf jecha jenne malee waan biraatii miti jedhe. Dubbii kana keessatti ammoo hojjetaan xaawulaa misoo tokko maal jedhe? Gaaf tokko Zoolaa fi Shirii wayita ta'anii haasaan arge. Naannoo saniin xaawulaa xaraguudhaaf wayita deemu natti ka'ee, deema si maal gootaa? Waan nu haasa'u nu caqasuu hedda jedhee dubbate. Gaafa san ta'uun ooltu, gaafni inni birrii kenneef san jedhee dubbate hojjetaanis. Zoolaalleen ka qara waan hunda dubbate galabbatee qayyaree, lakkii, wanni akkasii tokko hin jiru jedhe. Wanni isin ajaa'ibsiisu, warri mucattii xabaqaa ajaa'ibaa jajjaboo wahii fidanii dhaaban. Wayita dhaaban maal jedhe xabaqichi? Shiriin aslan mucattii tanayyuu wanni inni fuudheef waa warri isaa itti qaaqu, fuudhii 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 jedhanii yeroo baay'ee waan itti qaaqaniif fuudhe. Inni ammoo warra gosa lammaffaa sadaffaa jenne san jechuu, warra dhiira jaalatu akkuma dubartiin dubartii jaalatu jechuu, warra baniiluut jechuu. Almuhim, warra sanirraa saniif warra isaa afaan cal'isiisuuf jaartiin tiyana jalaa duutee nafsiyyaa keessa seenee maali jedhee, san booda bakka akka nafsiyyaan isaa miidhamtee, san booda waan barbaade wayita godhu warri ittiin dubbatu jedhan. Warri mucattii hattan xabaqittii tanatti iyyuu kissii baasan, maaliifi ma'atii shiriirra ooltaa jedhan. Laakiin isillee birrii nyaattee jirti xabaqittiin. Waa akhiiran kunnoo inni namticha kanaan Intinii wal godhee jedhan. Wanni firdi wanni namtichi sun jedhe dhugaa ta'ee jechuudha. Shiriin awwalumayyuu pilaanii kana hundaa wanni kaa'e fuudhee ajjeesuu barbaade malee isii waliin jiraachuuf miti. Maanjiniin kun ammoo dhukkuba kaansariitiin du'uu danda'ee jira. Zoolaan ammoo bara 2021tti mana hidhaadhaa bahuu danda'ee jira. Warri isii ammoo haga har'aatitti dhugaa mucattii teennaa bahuu qaban jedhanii miidiyaa irraa hunda irra deemanii dubbatu. Maaliif nu himtee namoonni jettan hin jirtan ta'a dhume irratti. Wanni seenaa kana isinitti himeef birriin faranjiin birritti akka amantu agarsiisuudhaaf takka. Akkasuma dureessi tokko birriidhaan waan barbaade wanjaluma fedhe yoo dalage bilisa ba'uu hin danda'a jedhee dhibbaan dhibbatti amana. Amma namtichi kun fedhii ufiitiif yaani warra isaatiin bar'anii warra banii luutsani jedhee himuu dinnaaf yakka hagas ga'u san warri wanta isaanillee hin beekan wanni sun yakka ta'u himuu dinnaadhaaf mucattii miskiina tana fuudhee ajjeesisiisee san booda akka nama nafsiyyaa keessa seenee khalaas waan barbaade haa godhu waan barbaade haa godhu warri jedhanii akka itti dhiisan. Laakiin addunyaa irratti waan fedhe dalagullee guyyaa qiyaamaa hin jira guyyaan itti hisaaba godhamu jechuudha. Faranjiin birrii bira hin tartu kana beekuu qabdan birriin waa hunda bitti yeroo ammaatitti ajaa'iba.